Nageenyi waaqayyo siniif baay'ee tobboloota koo kan jirtu nagaa fayyaa keessanii ani jira galata sillaasee sinii jira adaraa sagalee kana dhaggeeffadhaattu hundi keessanuu mucayyoo tana barbaada. Mucayyoon tuni dhalattuu fiichee Salaaleti Burtukaan Girmaa jedhamti. Akkasuma obboloota keenya birrii sinii erga jettee ID ishiitis kunoo akkasuma suuraan ishii kunoo deebi'ee dammoo darasanii intalli tun ittiin ergite hin jira. Takkarraa kana dura birrii Dubaayii 6,000 fudhattee akkuma taanetti wal arrabsinee waan baay'ee waliin jennee intala sadii birrii san deebisteetti jechuudha. Lammaffaadha. Mucayyoo haatar hojjettu takka dhugaa dubbachuudhaaf ta'e nama bashitanyaa nama waggaa meeqa jireenya biyya namaa hundi keessanuu beektanii ani baay'ee isinitti hin barbaachisu mantaltu mana lama hojjetti. Mucayyoo tanarraa birrii haatar gara Itoophiyaatti deebi'ee 400 jala hin gaanatti fakkaata. Intala tanarraa darasanii kunoo sirra jira laaluu dandeechani waan ta'eef irraa fudhattee amma bilbilallee qayyaratte. Bilbila intala sanii mucayyoo Dubaayii hojjettu sanii intala Arsiiti. Birrii Dubaayii 6,000 deebisneef garuu kan biraatti tanarraallee tun immoo kan namni hojjettee fidaa hin jirtu waan ta'eef intala tana keessattuu ijoollee fiichee Salaalee Burtukaan Girmaa jedhamti. ID ishiitis kunoo Dubaayii keessatti ganaa dugugga sanyii gochaa jirti ijoollee keenya jechuudha. Batala ijoollee haaraa dhufe kana jechuudha. Kanaaf mucayyoo tana miidiyaa qabdan irrattis mucayyoo tana barbaada jechuudha. Mucayyoon tuni haayilanyaa sinin jedhe haayilanyaa. Waan rabbiin ana kana sinirraa qabu. Sin immoo har'a gubattanii kushina ballaatanyaan ijoollee harabaati. Dhugaa sinin jedha karoora sin karoorfattan caala nama sinitti dhufee ballaatanyaa sin nyaachuudha karoorfatutu baay'ataa jechuudha. Kanaaf immoo namoonni mucayyoo tana beektan lakkoofsa siniif hin kennaa hundi keessanuu adaraa keessan akka karaa keessatti na dubbista. Mucayyoon amma dhugaa maal gochuun jireenya namaa biyya dubartiidha odoo dhiira ta'e haa ta'u har'a dubartiin dhugaa dubartee kanatti geeshee allattumu maal jettan kana. Kanaaf hundi keessaniyyuu adaraa keessa waldaa qabdan irratti akkasuma immoo hundi keessan mucayyoo kanarratti akka nu dhiyeessitanii lakkoofsa gara keessatiin akka nu dubbisan lakkoofsa biyyaa irratti nama taasisan jira adaraa keessan adaraa sanittaa ta'u adaraa waaqayyo mucayyoo kana bira dhaabbadha mukaan birrii 100 fi dhugaa dubbachuudhaaf ta'e birriin kun ani beeku jechuun akkamitti akka hojjettu immoo dhugaa jecha siniif hin qabu akkamitti akka dubbadhu illee jechuudha. Kanaaf adaraa keessan nu dhiyeessan.